barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon oromoota barnoota barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon oromoota barnoota barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon oromoota barnoota barnoota ammas barnoota. أما ونقولوا بروفيسور محمد حسن ماتي ساني وجين قمنا نوقفوا أجلتك ربي جعلتها جعلتهما السلام عليكم جرتو يركبني واهم دا مقا ربي رحمتك أبوتي إيجاسي خنجيا نقولش نجيا نهاولش خنجيا نقولش نجيا نهاولش دوغورو نهاولش أرومو تكربي هاغودو أرومو تكربي نهاغودو كرچبيا نهاغودو وكهمارا نمفين جلانا بيا نهاغودو وكدوغان نغورغويس هندودي قرمن نهاغودو وكبنا جنلدي ورا براچ نهاغودو وكولفاني خبجمني جران جيا غوبنا نهاغودو وكبكهم داو ابنو ربي نجينو هاغدو فيانو هاغنو هرابولا ديبنا السلام عليكم خنجنو چنجنو اولچ اكا ودا دغاغا اكا چفي ميرا اندودي حرمتا قلنا جنة دليسا خاورومو تائه متو دغاتو امين خدابتين وامتو مخا خنومانين غولبا غلطوما السلام عليكم جرتو ربي تكون عبدو آمين جبان تكون عبدو آمين خلو قد سنين تكيسيني آمين أما اللي كتشر رجاتين وعبدو هدو ميسو آمين خنابو أسمتين راقلا والسلام عليكم كبجمو بروفيسور محمد حسن علي في كيسموت وليندفن كبجمو بروفيسور جيلا وليو اتهانا بريزيدانتي يونيفرسيتي هرمايا كبجمتوت أبوتي غدا أبوتي أمانتا كايرو كاري حواس نانا يونيفرسيتي هرمايا في غودين أرارجي بها بغنغيان سغنتا أنا أعرفه قررت إنه أرجبتن جيشون برباده كابجمتوتا كيسموتا كين بوجان الراكوني غودينا خينياستي يونيفرسيتي هرماياتيف بوجا غمچوت جنة فداچو دندين سببين ساتيس بروفيسور محمد حسن علي نموني بايين كتاب سابيا أنا دبلته كتاب سا نمني دبسين نمني كامباسي سينه كتاب سا هاي سكول برته هيستوري را كتاب سا دبسين نجرة جيجادو خيستو سينا أورمورت كتاب بايين نمتلوفي رجاك أبتمان ديك جرمه هايوني سنبودي سينا بريسون دينو رجان كينيا كتاب بروفيسور محمد حسن يعني كتابوني سينا خبر راون سينا دوغارت كون دايون دينو بروفيسور أسونتو هني غون كماو إندبران كناف بروفيسور محمد هايو الدنيا أفريقيا إثيوبيا في أورومون كابدوان تيف أران جدو ترجموف جمعتون ترجمه إسنيف سومبر باد كبجمو بروفيسور محمد عمري ثاني كيست كورونا أورومو تي في
deeggarsa Oromoo irratti hojii guddaa kan hojjetanii fi nu dhaloonni isa booda jirrus hojii guddaa karraa barannu waan ta'eef hundi keenyaa'u gorsa isaa dhaggeeffachuudhaaf hedduu kaariifachaa jirruu fi akka bulchiinsa Harargee Bahaattis beekumsa isaan qaban muuxannoo isaan qaban haala hawaasa keenyaatti gumaachaniif dirqama nurraa eeggamu haala kamijjeessinu ta'a. Nu yeroo dheeraa haasaa'uu barre haasaa'uu keenya immoo har'a gabaabsinee hayyuu keenya qaamaan argannee nu gidduutti argama isaaniif carraa kan dabarsinu ta'a. Kabajamoo Profeesar Mahaammadiin baga nuu dhuftan baga biyya abbaa keessaniitti nagayaan nu galtan jechuun barbaada. Galatooma. Anis Profeesar Mahammad Hassan Ali hayyuu keenya gameessi baga nagayaan nu dhuftan jechuudhaan hin barbaada. Akkasumatti illee hirmaattonni kun barnoota guddaa kan irraa argannu ta'uusaa ni hubadhaa. Harmaa Yuunivarsiitii illee qophii kana nu godhan abbummaadhaan fudhatanii Profeesar Jeelaan Waliyyiidhaa guddoo galatoom jennaan isaanii fi hooggantoota isaanii wajjin jiran illee naa galatoomfadha. Akkuma beekamutti sirnoota cunqursaa dabran keessatti hayyoota gameessa qabsoo hadhaawaa taasisaa turan yeroo dukkana keessatti kan hadheeffatanii qabsaawaa turan keessaa aan yeroo urmii kiyyatti mana barnootaatti baradhu Profeesar Mahammad Hassan Ali seenaan namaan beeku jechuudha. Akka tasaa ta'ee yeroo dukkanni keessa jiru keessatti qabsoo hadhaawaa uummanni keenya akka ifa kana arganiif jijjiiramni kun akka dhufuuf nama gahee guddaa qaban ta'uusaa tiin amana. Isinillee akkasumatti amantan jeetii yaadu. Profeesar Mahammad Hassan turtii waggoota 40 olii as keessa namni jiru kun guddoon isaa waggaa 40 gahee yaadu akka kiyyatti. Isaan qabsoo kan eegalan ijoollummaa isaanii irraa kaasanii dhaloota isaaniitiin godina Harargee Bahaa aanaa Baddannootti kan dhalatanii nama seenaa gurguddoo uummanni Oromoo uummata bilisa akka ta'e uummata walqixxummaa jaalatu uummata tokkummaa jaalatu uummata hammachuu danda'u kan nu barsiisaa turan uummanni Oromoodhaa uummata bakka takka illee hin dhufne ta'uusaa kan nu barsiisanii fi nama seenaa jabduu qabuu fi yoona nama asirraa himees yoon irraa xiqqeessa malee waan itti dabalu natti hin fakkaatu. Waanuma gabaabaa isarraa kaasuu barbaadeeti awwanniin guddaan kaasuu barbaadu baga nutti makamtee baga bilisummaa kanaan wal garree baga sadarkaa kanaan illee nu geesse urmii illee nu dheeradhu baga wal garree jechuun barbaada maqaa kootii fi maqaa hooggansa naannoo Harariitiin jechuudha. Kanaafuu isaan wal arguun keenya waan tokko har'a asirrattis barnoota guddaa akka irraa argannu namoonni garaagaraa Harargee Bahaa naannoo Harariirraayis as Yuunivarsiitii Haramaa irraas hayyoota garaagaraa as keessa jira beektota hedduutu as keessa jira walumaa galatti namni kun hundinuu baga nu hirmaattanii baga yaamisa isaa nu kabajanii asitti nu argatanii walumaa galatti Yuunivarsiitii Haramaa waltajjii akkanaa kana nu qopheessuu isaatiif illee maqaa kootii fi maqaa bulchiinsa naannoo Harariitiin guddoo galatoomfachuun barbaada. Waltajjiin kun waltajjii milkii akka nu ta'u kabajaadhaanii ibsuu barbaadaati. Ulfaadhaa galatoomaa jila isaaniitii wajjin dhufan haadha manasaa akkasumas illee obbo Shamdalee Ali baga nagaan nu dhuftan jechuun barbaada. Ulfaadhaa galatoomaa. Profeesar Jeelaanii warri yuunivarsiitii kanaa proogiraama kana qopheesse hedduu galatoomaan ja'a. Ganama kana immoo reefu yogguu dubbatan hedduu waan hin barbaachifne ol na faarsani ani yogguu na faarsan waan hin dubbachuu deemullee na harkaa badaa. Akkuma namni keenya barnoota kana laaftitti hin fudhanne ummanni barnoota hin qabne yoggayyuu namaa gad tahaa laaftutti faffaca'amaa qabeenya horuu hin danda'u namaatu harree godhatee isa fe'achuu galgalaa ganama barbaada. Hegereen ummata keenyaa barnoota ummanni keenya yoo baree dammaqee qophaa'ee wal qopheessee hiyyummaa keessaa baasuu barbaade hiyyummaa keessaa qofa kan hin tahin abbaa biyyaa tahee abbaa biyyummaa biyya isaa keessatti abbaa qabeenyaa yoo tahuu baate hegereen ummata keenyaa gaarii natti hin fakkaattu akka kiyyatti tanaa jecha barnoonni hedduu akka barbaachisummaan gajjabeessuu barbaada. Dura maalirraa hin eegala seetan Nabi Muhammad rahmanni isaarratti haa bu'u sallallahu alaihi wasallam
dura wanni ja'an qaraatii barbaacha hanqa chaayinaa dhaqaa ja'an yeroo san chaayinaan fiinxa addunyaati ja'aniiti namni yaaduu ture bakka qaraatiin jirtu cufaahuu dhaqaa jechu qaraatiin hanqamta akka guddoo waan taate akka gaaritti gaccimsee nama agarsiisa islaamni dura addunyaa keessatti jabaa tahanii hedduu faca'anii biyyamma Ispeen jaan kanarraa kaasanii biyya Xaaliyaan jaan kana tagama gadi Awurooppaa karaa bahaa biyya hedduu biyyammaan tana Balkan countries jaan kana cufa Rumaaniyaa, Bulgaariyaa, Hungary san cufa Central Asia hanqa Chaayinatti ummanni islaamaa wanni bal'achuu dandaheef barnootarraa namni baru teknoolojiis ni bara waa meeqa baruu danda'a barnoonni humna jechuu barbaadeetuma wanni ummata islaamaa dur humna cimaa goote addunyaarratti barnootarraa barnoota ta amantii qofa kan hin ta'in ta karaa saayinsiitiis ta karaa teknoolojiitiis addunyaa keessatti zamana sanitti hedduu cimoo turanii yoo dhugaa barbaaddan seenaa addunyaatiin yoggaa 30 ol barsiisuu ture Awurooppaan barnoota ka filosofii ka teknoolojii ka saayinsii ummata islaamarraa liqeeffataniiti bira dabranii ar'aan tana amata 150 Awurooppaa ta addunyaa tabittu ummata Awuroopparraa deemee gamaa gamana faca'ee addunyaa tana bitu waan biraatiin miti haruma barnootaatiin karaa teknoolojiitiin waan cimanii kutan jechuu ta dur dhiifne hegereen barnoota malee takkalleen hin jirtu yoo barnoota karaa saayinsiitiin karaa teknoolojiitiin ummanni keenya dammaqee if gurmeeyse malee akkuma amma dura amata 150 bitamnee akka namaa gaditti ilaalamne xiqqaa guddaan nu tuffatetti ummanni keenya ka hegerelleen akkasuma taatanaa jecha ta barnootaa tana akka laaftutti ilaaluu naman barbaachisu barnoota yogguu jennu lamaatu jira takka ta amantiiti barnoota amantiiti tasanii sheekotii hedduu jira isaantu dubbataan tasanii humaan jiru ta lamaddii immoo ta barnoota addunyaa tanarratti faayidaa namaa taatu barnoota zamanaa jechuu barnoonni damee adda addaa qaba san keessallee deemuu nan barbaachiftu saayinsii jira saayinsii keessattuu damee meeqaatu jira san bira dabri mathematics engineering technology ta fayyaa ta qonnaa laal yoggummaan tana finfinne irraa gamana dhufnu makiinaan dhufne mee amata dheeraa dura biyyarraa deemne ummanni keenya haala akkami jiran arkuu nu barbaachisa jenneeti makiinaan dhufne ummanni keenya ar'allee akkuma dur akaakoon abaaboon manatti ijaarachuu ture akkuma isaan duritti qotachuu ture akkasumatti ar'allee qotatan jechuu zamana addunyaan deemtee kuttetti tana jecha karaa qonnattiis amma yuunivarsiitiin kun duraan kan dhaabbate ka qonnaati har'a bal'atee yuunivarsiitii guddaa kan nama boonsisu tahee jira ammoo karaa qonnatti akkamitti dachii xiqqoorraa oomisha guddaa argachuu danda'an kana yoo baran malee karaa saayinsiitiin gabaabatti yoo karaa saayinsiitiin jala deeman malee wanni oomishatan yoggayyuu ni xiqqaatti harkumaa fi afaan jechuu harkaa fi afaan gibira kafalanii yoo ijoollee huccuu bitan soogidda bituu kana biran dabartu jechuu tanaa jecha waa takkallee horuun hin danda'amtu karaa qonnattis karaa ikonomii karaa bizinesaa karuma cufattuhu gabaabdutti barnoota malee hin taatu
barnoota zamana kanaa ummata keenya keessaa Harargee kana keessatti muuxannoon an qaburraa takka takka dubbachuun barbaada. Laal gaafaan an ijoollee zamana Minilik jechuu kiyya tana qoosaafin jee ummanni keenya barnootuma islaamaa qofa barbaadan yoggusan waan haqaate waan dirree jiraati barnoonni modern education kan jedhaniin kun ka zamana kana barnoota kiristaanaati barnoota amaaraati jedhan akkas jedhamuu turte. Tanaa jecha namni keenya dhugumatti akka waan isaanii fardii tahanii fudhatanii zamana sanitti yeroo dheeraa hin fudhanne beekaa. San qofa kan hin tahin manni barnootaa akka jirutti gaafaan an xiqqaa magaalaa takka takka qofa keessa jira. An bakka Lagamanyoo jedhan Raamis keessatti achittiin dhaladhe magaalaan nutti aantu ganammi jedhaniini ganammi keessa manni barnootaa hin jiru. Baddannoo keessa baddannoon gama kiiloomeetira 30 kana na fakkaatti mana barnootaa tokkootu jira yeroo san yoo hanqa kifilee 4 taatillee hin beeku. Mana mishiiniitu jira ka mishiinin kun ka kiristaanaati nama balleessate jettu. An warri keenya hiyyeessallee afaan guutuun jechuu dandahuu baadhu warra silaa naqaraasisuu dandahuu miti. Akkuma hiree taate duraan waniin hin barbaade silaa gama kiyyaan waan islaamaa baruu ture. Booda looniin tiisuu ture looniin an tiisu midhaan namaa fixaniiti. Gizee takka takka rabbiin hamtuu fakkeesseetti waan gaarii fiduu danda'a. Haati tiyya abbaan kee ulee murateeti si eegaa badinaan jettee galgala. Booda waanin godhu dhabee abbaan keenya nu jaalatullee abbaa dur yoo kan beeytan taate gizee takka takka ijoolleen qaxxaanii uleenis xiqqoo duraaniis waanin akka gaaritti dhandhame jecha taarraatu nu hamtu jeetiin booda badee mana ollaa dhaqee na dhoysanii ganama bariisaa lafaa ka'ee buna warri keenya buna qabaachuu turanii hanqaan dandahu afritti guuttadhee buna ba'adhee gurbaan kahiriyaa kiyyaa kan kalee walgarre yaayaa jedhaniini isaan na gargaaranii tortora bahee achi shuquladhee magaalaa baddannoo dhufee buna san gurguradhee torbaan lamattiin fixee. Eegaan fixe booda akkamumaan ta'a odoon manjuu abbaan kiyya dhaamsa erge bakka jirtu baree abadan na jalaan baatu beeki je uleen manyorraa baqadhe ammaas baddannootti achi ganama tokko lafumaa ka'eetiin karaa gaara mul'ataa kana karaa makiinaatu jira san deemuu eegalee namtichi tokko akka rabbiin akkatti maghfiraa buusu loon biteeti baddannoorraa biteeti karaa noolee kana fida dura akkanuma laaleetiin garam deemtanaan jee wallaahi karaa watariin deemaan jee maal gootanaan jee waan hin godhulleen beeku je'eetuma odoon makka haasaynu maanaa wajjin deemne naan jee marhabba je'eeti loon isa gargaare odoon deemnuu kunoo nooletti gallee achi magaalaa Harar mucaa qabanii mucaa isaatiin wajji dhaqee paastaa taraa duraati an magaalaa Adareetti nyaate. Paastaa qofa kan hin ta'in tiriika amma ifu kaniin dura arke magaalaa Adareetti. Nama manyorraa dhufe ka tiriika arke ka paastaa nyaate
deebi'ee nooletti hin galu achumaa hin badee magaalaa adaree tana keessa amata tokko mookana balleeysee booda ayyaana harkadhee mana barnootaa seene dubbillee isinitti hin heddummeeysu eegaan quraana seenee amata tokko fixe booda laale ogguun dura quraana seenu kifiliin an keessa jiru ammallee yaadadha waan san waanin turte dura barreesse jecha ni yaadadha ijoollee 108tu kifilii takka keessa ture kifilii duraa jechuu beeka san keessaa xiqqaan eenyu seetan namuma ammakkatti dulloome kana xiqqaan eeggusan ana ture an achitti fatanaa afaan amaaraa tokkollee hin beeku akka taatettu yoo soballee taaten beeyne ana silaa kifilii keessatti ka dura bahe gurbaa tokkootu ture dheeraan isan ka duraa godhaniiti ana kalamaddii godhanii nama biraa godhanii wanta godhan gabaabdutti kifilii duraa yogguun fixu abbaan kiyya dhagaheeti ilmi kiyya faayidaa qabu tokko kana jee ka duraangaa ulee baqadhee jalaa deeme feevareetiin akkasiin ta'e jechuu kiyya gabaabdutti yogguun kifilii afur fixu afaan amaaraa kana xiqqoo dubbachuun hin dandaha katabullee xiqqoo hin dandaha gurowa magaalaa gurowa jechuu dhagahuun ooltanii achi dhaqee achi abbaa kiyyaa fi nama Haji Bushraa ja'aniin isaan lachuu rabbi rahmataa godhuufi achitti wal garree Haji Bushraan karaa ganda keenyaatii nama beekama maamalkachaa naa katabe jedhe marhabba je'eetiin inni afaan keenyaan na himaa an afaan amaaraatiin katabuu eegalee inni nama bilchaate waan ta'e jecha waaniin an katabe mee naa dubbisinaan jedhe takka lama sadii dubbisee ta'afreessaa dubbisuun dadhabe Haji Bushraan Hassan Ali mucaan kee kun ganaa bakka hin geenye qaraatitti deebuu qaba jedhe laa rabbiin akkatti maghfiraa naa buusa achittiin deebi'ee kifilii jaha yogguun fixu amma siif gahaatii galii fuudhinaan ja'an dhugaa dubbachuu anilleen ittiin mirqaane yogguusan akkuma tokkotti rabbi maanta naas qaceelchee deebi'ee hanqa kifilii 8 fixee achi booda teacher training seenee achirraa barsiise achi booda ammas gaa yuunivarsiitii seenee achirraa fixee Jimmaa barsiisee zamachaa deemee amma isin zamachaa yaadattanii zamana dargii zamachaa keessa turre achi booda hiree harkadhee biyya Ingilaandii dhaqee achi baree achirraa finnaan zamana san wanni hedduu na mirqaansaa ummanni keenya dargiin biyyarraa yaaftee Suudaan qofa keessa nama cinaa miliyoonaatu ture achi dhaqeetiin kaniin dalagaa bakka meeqatti arkachuu danda'u isaaniin gargaaruu barbaada jee Suudaan dhaqee ji'a 10 achi keessa ture achi booda wanni godhuu danda'us waan xiqqoo waan taate jecha firraa'uu deebi'ee karaa kamiiniin seenaa ummata keenyaa wanni namni tokko godhuu danda'u xiqqoo silaahiiti xiqqoo mul'isuun narra jira dirqamni kiyya guddaan tokko barnoonni kiyyaa sanii kanaa jecha seenaa ummata keenyaa ka jallate ummata seenaan qabne jechuu turanii seenaan qabne qofa kan hin ta'in ummata wallaalaa ummata faffacaa ummata afaan tokko hin dubbanne ummata walii hin beeyne ka wal tahuu hin dandeenye jedhanii turanii guddoon takka akka dhugatti taaqaa gaafaan tamaarii ture ta hedduu na aarsuu turte kitaabni jiru cuftinuu ka afaan ingiliziin katabame ka afaan amaaraatiin katabame ka afaan faransaayitiin katabame ka afaan xaaliyaaniin katabame dirqumatti ka faransaayitiis xiqqoo heddulleen beeku if barsiisee ka xaaliyaaniis tokko waan oromoo gaarii ka dubbatu hin jiru tanaa jecha oromoo faarsuuf kan hin tahin hayni oromoo dhugaan oromoo bahuu qabdi tajet
wanni godhuu danda'anis xiqqoo tanaa jecha sanumarratti sanirratti focus dhaabbadhee sanirra bobbahee achi booda hojjaa harkadhee Ameerikaa dhaqee barsiisuun ture. Hanqaamatti gaawwanni godhuu laale ammaas yoo rabbi fayyaa nuu kenne hanqaan jirutti an wanni godhuu barbaadu ayyaanni kiyya guddaan akkuma ummanni keenya addunyaa irratti beekamu. Beekamuu qofa kan hin tahin ummata cimaa, ummata bal'aa, ummata mataa qabu, ummata biyya isaa keessatti if bulchuu danda'u. If bulchuu qofa kan hin tahin addunyaa irratti beekamee laala bakka nuti irraa eegalle amata 39 dura yogguun jiru 1980 jechuu barbaadeet akka lakkoofsa faranjiitti yeroo san Oromoo maqaan Oromoo jiru kun kitaaba xiqqaa keessatti yoo heddummaate 5 yoo 10 hin dabre maqummaan qoftiin kan keessatti dhawamuu danda'u. Kun maqaa biraatiin har'aan tana namni yuunivarsiitii barufaan yoo Google search gootan laal biliyoona 4 oliitu har'aan tana wanni Oromoo irra rarra'a katabamtee jirtu jira. Tun qabsoo nama hedduutiin waan as bahe. Namni keenya kabaqatee biyya alaa jiru namuu ni gubata waan ummata keenya namuu ni dubbata namuu hanqa danda'u ni kataba tanaa jecha har'a xiqqaattullee addunyaa irratti ummanni keenya baramee jira jechuudha. An takkataniin guddaanin isinit dhaamuu barbaadu duuba deebi'uun hin jirtu. Hegereen ummata keenyaa yoo isin haadhaa fi abbaan warri as jirtan ijoolleen teessan akka bartu jabaatanii isaan akka barnoota jaalatan ijoolleen yoo barnoota jaalatte malee itti fufuu hin dandeessu. Waan hedduu jira ijoollee akka barnootan arkanne godhuu dandahaati. Haadhaa fi abbaa kajala caccabee itti laffa'anii lakkii bari laal barnoonni dura abbaaf talamaddii firaaf sadeessaa ummataaf biyyaaf tanaa jecha barnoota kana rabbii jaa akka laafatti hin fudhatina. Anamma eegaan yuunivarsiitii kana dhufe kalees har'aas akka dhugatti wanni hedduu na gammachiise tanallee akka gaaritti ibsuu hin danda'u. Namni keenya baree yuunivarsiitii keessatti mul'achuu gaafaan an dura yuunivarsiitii Haayilasillaasee gaafsan Haayilasillaasee yuunivarsiitii jaanii yogguun an seene namni afaan Oromoo dubbatu afaan keenya dubbatu afaan bal'aa kana afaan jaarraa 19 afaan nigdii afaan mootummaa afaan namni bitatee itti gurguratu Suudaan irraa eegalee hanqa wasana Sumaaleetti Walloo irraa eegalee hanqa Keeniyaatti afaan bal'aa kana yogguun an yuunivarsiitii seenu namni afaan Oromoo dubbatu kan hin sodaanne kan waliin dubbatu nama 5 hin caalu. Namni dura yogguu yuunivarsiitii seenu afaan keenya hojii dubbachuu eegale ijoollummaas irraa baate san qofa kan hin ta'in ijoollee Oromoo ta Wallagga irraa dhuftu afaan isaaniitti boonan ta hedduu nama gammachiiftu afaan isaaniitiin dubbatan. Laal afaan biraa baruun fardi ni barbaachisa. Ammoo ilmi namaa yoo afaan isaa kabajuu baate, yoo namummaa isaa kabajuu baate, yoo aadaa isaa kabajuu baate, yoo identitii isaa kabajuu baate, namni tokko namni isa kabaju hin jiru. Namni tokko abadan addunyaa irratti tana naa amana yoo if kabajan namni isin kabaja. Yoo aadaa teessan kabajan if tuffachuun barbaachisu afaan ifii jabeessu barbaachisa jeeti rabbii ijoollee teessan barsiisuun dirqama of course jalatti laffaatanii ammoo akka isaan fiinxa baasan godhuun hedduu dirqama jeeti yaada. Yoo ijoolleen teessan baruu baatte
hegereen ummata keenyaa jiruun teessanilleen hin wayyoytu tanaa jecha sakrifaayisii barbaachisu wareegama barbaachisu ta qabeenyaatiin karama cufaan jabeessitanii ijoolleen akka bartu godhuun waan isinirraa eeggamaati. Ijoolleen teenya cufarraahu har'aan tana saayintistii tahuu injiinarsi tahuu waan haaree uumee hojjaa uummatallee uumuu danda'u gartee namni yogguu waa bare mataan namaa waamee wanni addunyaarra jiru cuftinuuhu waan mataa namaa keessaa burqa barnoota irraa dhufti jechuu barbaadeeti. Ijoolleen teenya karaa saayinsiitiin karaa teeknooloojiitiin karuma cufaan yoo jabaatan malee hegereen teenya akka waan dur nurra gahee san deebi'ee akka nurra gahu waan dirree jiraati tanaa jecha jabaadhaa jechuu barbaadeetuma. Gabaabdutti yoo ijoollee teessan barsiisuu baattan isaan if jijjiiruu hin danda'an isinis if jijjiiruu hin dandeessanii warruma halee nu biteetu boruus jara keenya dhiifama godha nama politikaatii miti nama barnootaati namni barnootaa yoggayu wahuma dhugaa dubbata. Haalli har'aan tana biyya keessa jiru haala bareeda an politikaa biyya tanallee hedduu keessan beeku haalli bareeda ammoo haalli bakka takkan taa'u ni jijjiirama. Har'a wayyaa boru ganama hammaachuu danda'a. Tana namni yoo barnoota bare qofa kan hin taane dantaa ifii bare rakkoon nama keenyaa guddoon dantaa ifii baruu dhabu. Tanaa jecha namni keenya dantaa ifii bare yoo laal biyya Itoophiyaa jedhan kana keessatti dachiin hegeree qabdu dachii Oromooti. Tan uummanni keenya irra jiru dachii Oromiyaati. Keessan beeku isin hin jee dhuguma Jimma turree Finfinnee turree Adaama turree as Dirree Dhawaa as hanqa ammatti nama keenya ka qabeenya qabu namni keenya hedduun qabeenya qabanatti hin fakkaattu waan hin beekne dubbachuu hin barbaadu. Biyya teenya keessatti yoo qabeenya qabaachuu baanne hegerees ka nama afaan faajessee ummata keenya wal afaan garagalchee wal nyaachisee akkuma dur mootii miti namaa gadi galoon godhanii jiraatanitti deebisanii harqoota akkasiisan nurra kaahuun akka danda'amtu namni mata qabatee abadan har'a booda dugda duuba deebi'uun hin jirtu ta dur seenaaf taati malee hegeree ummata keenyaan ta'atu ja'anii xiqqaa guddaan qeeroo qarree manguddoonni keenya ijoolleen tamaariitiis ta duruu nuuf geessi har'a booda sun nutti hin deebitu ja'anii yoo namni murate malee dantaa ifii yoo bare malee. Kun akka barbaada. Kanaafuu barumsi hedduu barbaachisaadha. Nama barateetu if gargaara. Nama bareetuutu warra isaa gargaaraa, biyya isaa gargaaraa, ganda isaa gargaaraa. Immoo baheellee Oromiyaafillee fakkii guddaa ta'a. Namni keenya amma hedduu hamaasirratti qabuu jira jedhanii kan digirii duraa qabuu jedhanii hedduu ifin wanni hin jedhin waan daleeda waan qabneef itti fufa PhD amata 10 booda 100 meeqaan akka bahu abdiin qaba sin keessa. Kanaafuu jabaadhaa kan duraan ammaas hedduu wanni barbaachisu wal qabuu, wal jabeessuu, wal jala deemuu, wal jaalachuu. Beeka haadhaa fi abbaanuu ilmoo fi abbaanuu walii obsuu barbaachisa. Namni ilmoo qabu hundi obsa barbaada. Ijoolleen obsa nama barsiisti. Kanaafuu walii obsa, wal gurmeessa. Qabeenyaan illee wal jaara. Nama qabeenyaa wal jaareetu biyya guddisa. Amma nuti biyya irraa dhufne kana biyya Ameerikaa jedhamu kana Ameerikaan akkana kasooromte nama tokko nama sadii miti. Amma fakkeenyaaf yoon qabeenyaan namaa
kum kudhan qabaadhe kum kudhan kana fuudhee yoon biizinasii irra kaa'e yoon kasaare hundaan dhaba jechuudha. Immoo yoon kum tokko kande kum tokko bakka kum tokko walii ta'e kuma maallaqa guddaa ta'a. Kooppireeshin jedhanii akkana kana kooppireeshinii heddummaatee biyya guddisee uummanni if guddisee akkasitti deemu. Mee wal tuutaa wal jala deemuu yaala akkuma even akka walitti maltanillee yoo ta'e yoo akkasitti xiqqoo xiqqoon baastanii bakka takka waan tokko jaartan amma takaan waan tokko jaartan akkasi biyyiti guddatti namnummaan tokko ka'ee biyya guddisuu hin danda'u. Qabeenya walii qabanii wal gurmeessanii wal obsanii wal jala deemuudhaan tanaanni biyyiti guddatti. Tanarratti akka if gurmeessan hedduun barbaadan gama kiyyaa. Kanaaf ijoolleen baratteellee isinillee gargaaraa abbootii gargaaraa abbootii qabeenyaallee gargaaraa wal gorsaa wal gurmeessaa dhaamsa kiyyaan ganatti haanuma hedduu galatooma. Magaalaa baatee kana keessa jiru irratti hin baradde ADS jama yeroo sana amma beeku waan jaaniini Agricultural Dependent School jama yeroo sanii amma waan jaamu hin beeku. Yeroo nani iskoola eegalu san ganda keenya ijoollee nama 8 moo kana hojii eegalee na fakkaata mana barnootaati. Gariin ugguu mana 4 moo 5 geenyu warri barnoota irraa baasan kaan akka uyruu qotaniif godhanii kaanis ijoollee ergachuudhaaf baasan garii ugguu mana ga'e baasanii garii ugguu 7 ga'e ni fuusisan na jala hambisan. Mana 8 ana qofaatiitu bahee asii dabree gara dirree dhawaa kute. Maali wanni sangarsiisu namni keenya bu'aa barnootaa hin beeku ture akkuma reefu Profeesar Jaani barnoonni humna naannoo keessa jirtu si ibsa addunyaa keessa jirtu hubachuu si gargaara kan achirraa hafe ogummaa argattuun hawaasa kee tajaajilu biyya ta'e tajaajiltee jireenya wayyeessuudhaaf gargaara. Wanni san uume kana fakkaatutti bu'aa barnootaa wanni namni keenya dhabeef haalli yeroo san ture cunqurfamni yeroo san ture namni keenya akka baratu hin gargaaru ture. Barnoota gosa lamaan barachaa jira ammallee akkasuma jeetii yaada barnoota afaan arabaati yookaan amantii wajjin walii hidhamee barsiisanii fi barnoota ammayyaati. Warreen darasaan yookaan sheekottiin asii baratan carraan isaanii gabaabaadha. Yeroo kitaaba hanga tokko fixan karaa biyya alaa Sumaaleen ba'anii yookaan Jibuutiin Suudaaniin ba'anii biyyoota arabaa kana barachuudhaaf warri carraa argatan jiru. Azhar University Cairo faa Syria waan akkasii baratanii warri deebi'an jiru fakkeenyaaf warri Kashee Maamar Shaafaa warra carraa akkasii argatee ba'e. Warri immoo barnoota ammayyaa kan mootummaa keessa ture maali dhibdeen turte namni keenya waa lama dhibdeen uguusan turte. Warreen tokko namni baratee dura hin jirreef role model wanni jeneen afaan Ingiliziitti namni irra laallatu waan hin jirreef yoo mana 8 yookaan primary fitte namni keenya maal yeroo sanitti nama magaalaa galee fagaate namni kun ni amaaraa wajaan fageessanii si gadi dhiisan jibba sistema yeroo sanitti wajji waan wal hidhanii fi barnoonni mi'aa isaan argine maaliif namni baratee fiixa bahee as deebi'ee hawaasa tajaajilu waan hin turaniif jibbaa sanii walii qabatanii kabara ta'ee sadaqaa kan magaalaa dhaqe immoo ni amaara waan jiruuf bu'aa barnootaa dhabuun hedduu nama keenya miidha jechuudha. Miidhaan san maal fidagaa hawaasa keenya keessa namni baratee ogummaa adda addaatiin as deebi'ee akka hin tajaajilin godhe. Yeroo nan primary asii barachaa ture yuunivarsiitiin kun hin turre koolejii jedhama yeroo sanii namni staatiksii illee hin beeku garuu nama 100 lakkaa'amuu barata akka ammaa kana 90 miti. Yoon dogoggaruu baadde nam lama qofa namni baha Oromiyaa irraa akka Oromootti gaa identify buusaniif godhee barachaa ture. Namni tokko immoo Austraaliyaa jira. Namni lammaffaa san Ameerikaa jiraata. Ammanii yaadadhe jechuu kan hin ta'in laal dura eegguun eegalu eeriyaa gamaan an itti dhaladhe manni quraanaa tokkolleen hin jiru waan takkalleen hin jiru har'a ganda cufa keessa manni quraanaa jiraatun gama kiyyaan hedduu na gammachiifti really manni quraanaa addayyuu jiraachuun ijoolleen teenya baruun sun hedduu nama gammachiifti takkamma akka gaaritti haadhaa fi abbaan warri barsiisu warri biyyaan deemu ijoollee teenya ta ol baatu qacalee tan irra qaceelchuu qaban tan isaanillee mirqaan akkatti arkatan godhuu danda'an karaa dandahaniin karaa saayinsii hegereen ummata warri addunyaa bulchuu
warra saayinsiin hedduu dura deeme karaa saayinsii malee karaa teeknoolojii malee laala addunyaa tana irratti namni waa sadii hin qabaanne yoggayyuu ni bitama takka barnoota talamaddii teeknoolojii sadeessaa qabeenya yoo kana sadeenuu qabaachuu baatte yoggayyuu yoo ka biyyaa ta'uu baates ka biraatu nama bitaa tanaa jecha ijoollee teessan ta barnoota keessa jirtu akka jaalala saayinsii teeknoolojii akka qabaatan rabbii jajjabeessaa jechuu barbaadeeti takka taniin irraanfadhee talamaddiiti irra guddaan keessan nama sheekha beekamaa sheek Bakrii Saphaloo ja'aniin isin cuftunuu dhagahuun dhabdanii amata 8 dura walaloota akka katabe Oromoo maaliif hin barre jedhee walaloota akka katabe namni tokko walaloo san ka arke yoo jiraate maal jetti seetan waa baruun hulaa cufamte namaa bantii ja'an laalaa dubbitan namni waa bare hulaa cufamtu dhawee banata yoo asiin banamuu baatte karaa biraatiin banamti yoo barnoota qabaatan yoo barnoota cimaa qabaatan biyya biraa addunyaa cufa keessa deemanii jiraachuu danda'an. Gorsa isaanii keessatti wanni isaan heddummeessanii haasayan abbootaa fi haawwata ilmaan keessan barsiifadhaa jijjiirama yookiin jiruu ufii dhabdan ilmaan keessan keessaa argaa gammachuu ufii dhabdan ilmaan keessan keessaa argaa badhaadhina ufii dhabdan ilmaan keessan keessaa argaa maaliif hin jedhan jedhe abdiin waan fuulduraati har'a dhaabbanne kalee yaadannee Oromoo maal gochuu qabnaa ha jedhu akka yaannuu fi amma isteejiin kun ka qophaa'e jechuudha. Ta kalee dabrite namni sun irra fe'u ofiillee ofirra feenu kaleen dabrite kalee isa turre har'a isa jirra borammoo garamitti deemuu qabnaaf ka wal gorsu jirru. Kana waan waliigaluu na fakkaata abboota qofaa miti haawwota qofaa miti warri gorfamuu qaban ijoolleelleen qeerroo fi qarreelleen gorfamuu qabdan amala adda addaa irraa of eeguu barnoonni qabsoodha obsa barbaachisa namni barnootaan ceehuu barbaadu wannoota xixiqqoo guyyaa guyyaatiin hin sobamu mallaqaan hin sobamu jaalala ijoollumaatiin hin sobamu faayidaa adda addaa ka har'a faayidaa fakkaatu borammootu uf duban nu hambistuun hin sobamnu jechuudha. Hedduu wanni hedduu garaa nu nyaatu hawaasa keenya keessatti abbootiin keenya ni beekan sirritti beekan ilmaan isaanii keessaan waan gaarii arguu ni barbaadan akkaataa isaan barbaadan san ammoo ilmaan isaaniillee ta'uufii dhabanii hamilee isaanii lafee isaanii haalli itti cabsan jira jechuudha. Ani hedduu baadiyyaa keessa uummata kana keessa ni deema qorannoodhaaf jechuudha. Keessaa'uu walitti bu'iinsa waldhabbii dachirra jirtu waan qoradhuuf hawaasa keenya kana keessa sirritti deemee waa hedduu waan argee jira. Abbootiin maal booyan Profeesarillee hadhaganii fi zamana isaan as turanii fi har'a hawaasni keenya bakki jiru tokkoo miti. Hawaasni keenya dachirratti maatiin waldiigu jira mana murtii yoo kadhannu taate haadhaa fi abbaan ilmaan isaanii wajjin obboleeyyan diina walitti ta'anii akkuma isaan jedhan afaanii walitti garagalanii wal miidhu jiran jechuudha. Kun ka ta'eef maali? Hiyyummaa irra wal lolu jira jechuudha amma. Hiyyummaan nam tokko qofaa miti kamiitu maatii diidi firummaa balleessiti obboleeyyan diina walitti gooti. Waan isin hin beekne isinitti himuutu hin jiru waan isin sirritti beektan rakkoo isin keessa jirtan isinitti himuu jira. Gaafa abboonni rakkatanii gaffaa qotanii ufii miidhamanii urkaa yaasanii ilmaan tiyya naa habarattu ilmaan tiyya dachirratti akka diinummaan horanne jaalalli ilmaan kiyya jidduutti akka argamu ufii kiyyaa miidhamee itti cabee
ilmaan kiyya barsiifadha jedhanii magaalaa Adaree magaalota biraa kan naannoo jiranitti ilmaan isaanii galchanii barsiisachuu warri yaalan hedduu jira kan hin beeku. Haa ta'u malee ilmaan kun akka abboonni isaanii isaaniif yaadan isaan keessa dabranii abboonni kun biyyaafis akka ta'e yaadan warri quba hin qabne ni jira. Ani seenaa nam tokko isinitti haa himu ni gahaa sun it suffices. As aanaa Kombolchaa ganda Tuulaa jedhamu keessatti manguddoon tokko waan natti himan isinitti haa himu. Ani jedhan ilmi kiyya naa haa baratu namatti naa haa qixxaawu waan ufii dhabe isa keessaan arguu barbaada jedhee qabeenya itti gannaqee kolleejii akka naa baratu digirii akka naa fidu barbaada jedheetiin ergee magaalatti mana itti kireessee siinqii jala godhee akkasitti odoon ani digirii naa fide jedhee eegu intala dubraa naf fidee kun haqa bar amma sobaa miti bar waan namarra gahe waan nam tokkooti garuu fakkeenyi kun bakkayyuu jira intala dubraa naf fidee ba'aa biraa naf fidee manguddoo na baasisee dachii qaburraa miraaza akka isaa muru na godhanii amma kun wal afaan jirra ilma kiyya wajjin diinummaa jechuudha. Hawaasni keenya kana keessa jira. Kun hundi maali? Bu'uurri isaa barnootaan uf qopheessine carraa addunyaa nu uumte yoo baranne qofa ka bakka jirurraa bakka biraa deemneetiin dorgomneetiin jiraachuu dandeenya. Yoo hin baranne qabeenyuma keenya ka abboota keenyaa san irratti as deebine abbaa keenya wajjin diina ta'u obboleeyyan keenya wajjin diina ta'u wal fixu yoo nuti ofii walit garagalle maal taanarre eenyu addaan nu qaba ofii walit garagarre nama biraatiif humna taane jechuudha. Guuza namaa olle jechuudha gaafa ofii walit garagalle. Kana keessaa akka baanu namu sheekonnis abbootiin gadaas manguddoonnis haawwannis bakka jirtanitti barnoota waan jedhuuf haarsitanii rakkoo amma keessa jiru rakkoo waggaa dheeraa nu qabde kana keessaa akka baanuu yaada jedhu itti dabaluu fi ammas hin dhaabnu ammaachis carraa akkanaa carraa babbareedaa akkanaa kana hanga yuunivarsiitii kana keessa jiru ni uumna hawaasa keenyaaf shakkiillee hin qabaatina ni beektu hedduu asin duras warra bulchiinsa godinaa wajjin ta'uudhaan qaama biraa wajjin ta'uudhaan hamma ay dhufde kana ani amata takka bakka tana eegan dhufe yuunivarsiitii kana keessa kan nunni hojjedhe waggaa 19 kana keessa amata takka bakka kanatti argamee jira nu jiraachuun carraan tun uumamtee jirti. Wallaahi billaahi carraan kun bor hin jiru yoo hin jiran gaafis hin godhina namni kee dura si aanuun dura si aansa akkasi beeke yoo namni kee dubatti hafe atillee dumama jirta akkasitti beeke kanallee haa barannu tunis barnoota akkuma jedhame biyyitu tun har'a ifnana hedduu qabdi hin beekamu gara itti deemu jirru bor dukkana ta'uu danda'a. Ifnana har'aatiif ifnana boruutiif dukkana boruutiif illee of qopheessuun dirqama jechuudha obboleeyyantii. Maali nuuf qopheessina barnootaan nuuf qopheessina meeshaan addunyaa ilma namaatiin wal siqixxeessu qabeenya uumamaarra barnoota sammuuti. Biyyoota hedduu jira ka qabeenya uumamaa takka hin qabne ka qabeenya uumamaa odoon qabaan beekumsa qofa walii qindeessuudhaan warri addunyaa dinagdeedhaan gaggeessu jira kan akka kooriyaa fa'a saawus kooriyaa Barnota ammas barnota Kanata hukaba kayo arumuta Barnota ammas barnota